Hashama harka fuunee nagaan keenya kan kabajaa kan jaalalaa bakka jirtan hundumatti isinii ta'u isin jechaarallee viidiyoo biraa walitti deebinee jirra. Viidiyoo warra qabannee isinii dhumnee rifeensa keenya akkamitti miiccachuu qabna kan jedhudha. Hanga xumuraatti waliin tura. Hiriyoota keessaniifis laayikii fi sheerii gochuu hin dagatinaa. Sababiin isaa laayikii yeroo gootan namoota biroo bira akka nu ga'u fayyada jechuudha. Egaa rifeensa keenya akkaataan itti miiccachuu qabnu yeroo miiccannu bishaan ho'aa osoo hin taane bishaan giddu galeessa miiccachuu qabna. Ho'aadhaan yoo miiccanne rifeensi keenya nu baachachata waan ta'eedhaaf yeroo shaampoo itti godhannu sa'aatii murtaa'aa qaba. Daqiiqaa 3 hanga 4 ofirra teechisuu qabna. Erga daqiiqaa 3 ofirra teechisnee booda filannee ammas gara miiccachuutitti deemna. Yeroo rifeensa keenya miiccannu sukkuumuu yookaan humnaan miiccachuu hin qabne suuta jennee suuta akka inni nu jalaa hin caccabne yookaan nu jalaa hin caccabnetti miiccuu qabna. Sababiin isaa yoo humnaan miiccina ta'e rifeensi keenya gogaan qaama keenya lallaafaa waan ta'eef rifeensi keenya nu jalaa ciccitu yookaan nu jalaa caccabuu ni danda'a. Adagaa hin danda'u waan ta'eef kanaaf of eeggannoodhaan miiccachuu qabna. Suuta jennee bishaan irratti naqnee miiccachuu qabna jechuudha. Erga akkasittiin miiccanneen booda erga miiccannee xumurannee booda jechuudha goggossinee qibaatii kan foolii hin qabaanne kan rifeensa keenyaaf yoo irra taa'es kan rakkoo hin qabaanne itti dibanna. Kana booda in aanna jechuudha. Ofii ofirratti yoo dhoofne namillee hoonuudhaan rakkoo hin qabu. Akka inni nu jalaa hin caccabnee fi yookaan hin ciccitneedhaaf nu gargaara. Yeroon rifeensa keenya miiccannu yeroo murtaa'aadha. Kun immoo shamarran hundumaaf akka ni fayyada jedhee yaada. Yeroo marsaan laguu nurra jiru rifeensa keenya miiccachuu hin qabnu. Sababiin isaa shaampoon qaama keenya sammuu keenyatti yoo namne dhukkubbii mataatiif waan nu saaxiluuf jechuudha. Egaa viidiyoo koo har'aaf kana qabadhee isiniif dhufe kanuma. Kan biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Hiriyoota keessaniif laayikii sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasuma namoonni yuutuubii kiyyaaf haaraa ta'an immoo sabiskiraayib gochuudhaan gara maatii kootitti dabalamaa isiniin jedha. Waraabulaa.